السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام والأخوات، تقبل الله منا ومنكم. ما شاء الله. قال الله عز وجل في قرآنه الكريم: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. تفكر، كم من رجل وامرأة وصغير وكبير وشيخ وشيخة صمنا رمضان معهم في العام الماضي وفرحنا معهم، الآن غابوا عنا في اللحد، الآن نسيناهم ونبذناهم وراء ظهورنا ولم نستغفر الله لهم ولم ندعو لهم، ومع ذلك حقهم علينا خاصا وعاما. اللهم نور على أهل القبور من المسلمين قبورهم واغفر لهم يا الله، واقض حاجاتنا عامها وخاصها، وتقبل صيامنا يا الله. Obboleeyyan Islaamaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Nageenyi Rabbii bakka jirtanitti isinirratti haa jiraatu. Obboleeyyan keenya dhiiraa fi dubartiidha. Obboleeyyan dhiiraa fi dhalaadha jechuudha. Rabbi nurraa haa qeebaluu. Nuufi isinirraa Rabbi haa qeebaluu kadhaa keenya. Hojii keenyallee. Maasha Allah. قال الله عز وجل، Rabbiin jabaatee guddatee ni jedha: لئن شكرتم لأزيدنكم. Yoo isin galata naa galchitan isiniifin dabala. Godhiin isinii godhe, fayyaan isinii kenne, caafiyaan isinii kenne irratti, qabeenyaan isinii kenne irratti, waa hunda Rabbiin nuu kenne jechuudha. Kanarratti yoo galata naa galchitan isiniifin dabala. ولئن كفرتم، yoo harka na darbitan yookaa galata koo wallaaltan, takkaa godhii namatti hirkisuu, ofiin argadhe jechuu kana yoo yaaddanii na zakkaruu dhiiftan، إن عذابي لشديد، إن عذابي لشديد، azaabni kiyya jabaadha ya Rabbiin duuba. Tafakkar, meetiin xalii gallaale yaa obboleessu. كم من رجل وامرأة، meeqaatami dhiiraa fi dhalaarra, xiqqaa fi guddaarra, jaarsa manguddoodhaa fi takkaa manguddittiirra، صمنا رمضان معهم في العام الماضي، amata dabre keessatti kan waliin soommanaa turre mee yaadadhume. Abaluu fi abaluu asuu ni beektaa bar. Abaluu fi abaluu, shee abaluu fi abbaa abaluu kan waliin Ramadaana dabre soommanne atuu ni yaadattaa. Mee yaadadhu, kan ollaa keetii kasirraa fagoo jiruuf kasitti dhiyoo jiru kanatti wal beektu, jaalalloo kan kee. صمنا رمضان معهم، كرمضان waliin soomanne، في العام الماضي، amata dabre keessatti ka، وفرحنا معهم، waliin gammanne, guyyaa ciidaatis waliin qamaanee, waliin lulluuqannee, waliin gammanne laal. الآن غابوا عنا، arraan tana kunoo nurraa fagaatanii jiranii bar. Fageenya isaarraa deebi'uun hin danda'amne yaa obboleessu. Allahu akbar. في اللحد، sanuu fageenya osoo duniyaarra taate maal waa si dhiba. في اللحد، lahadii keessatti nurraa fagaatanii jiran. Garuu gizee laallu zaataan nutti dhiyoo jiranii bar, fagaatanii jiran jechuudha. Bakka walitti deebi'amuu hin danda'amne hanga qiyaamaatitti. Hamna dhaqanii irraa hin galle duuba. Allahu akbar. Duuba obboleeyyan sammee yaadadha. الآن نسيناهم، arraan tana isaan irraanfannee jiru nutiin kun. Arraan tana isaan irraanfanne duuba. ونبذناهم وراء ظهورنا، dudduuba keenya darbine. Waan duddubbee kaa'e namni irraanfatu bar, ija irraa daffate jechuu bar. Wanni duddubbee kaa'an tokko irraanfatamee jira. Huccuun yoo gara boodaa kanaan sitti turattee yookaan wanni wayii, qalamni wayii, wanni tokko itti bu'e. Yoo namni argee uffanni kee, huccuun kee kun xurii qabdii, ofirraa miiccadhu yoo nuun jee malee wayi agarra hin agarru jechuudha. Arra isaan sana akkas goonee jirra jechuudha. Walam nastaghfir Allaha lahum, isaaniif araaraman barbaannu, araaraman kadhannu. Walam nad'uu lahum, isaaniif Rabbin kadhannu, yaa Rabbi jannata kenniif, yaa Rabbi qabriitti bal'isi jennee jechuu dhiifneeti jirra. Haaya, duuba isaaniif araaraman kadhannu, Rabbin kadhannu. Wama'a dhaalika haqquhum alaynaa, kanaa waliin immoo bara haqa nurraa qabu. Barsaan kun haqa guddaa nurraa qabu. Haqqul muslimi ala muslimi, muslimni haqa walirraa qaba akkuma beeytan karaa hundaan jechuudha. Khaasan wa caamman, akka kaaseettis, akka ilmoo yoo laalle, akka abbummaa, akka ilmummaa, akka firummaa yoo laalle, wa caamman, akka waliigalaattis muslimarraa yaa Rabbi abaluu dhiisi, muslima akkanaa akkanaa jennee kasilaa jarri haqa nurraa qaban. Allahumma nawwir, yaa Rabbi ibsi, ala ahli alqubuuri min almuslimiina qubuurahum, warra qabrii keessa jiru jechuudha mallee muslimtoota irraa qabrii isaanii yaa Rabbi ibsiif. Waghfir lahum, yaa Rabbi isaanii dhiisi. Yaa Allah, yaa Rabbii keenya, waqdi haajatana, haajaa keenya yaa Rabbi nuu baasi, caammahaa wa khaasahaa, akka waliigalaattis akka dhuunfaattis haajaa qabnaa mire. وتقبل صيامنا يا الله، يا رب صومنا keenya nurraa qeebali, yaa Rabbi nurraa qeebali. Kanaaf nama Rabbi sodaaturraa qeebalamaa. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiina, akkuma Rabbiin huje, Rabbiin namuma isa sodaaturraa qeebala jedhee sodaa sanuu kennee, Rabbi nurraa haa qeebalu. Aamiin, aamiin, yaa Allah.